Utubaa ibaadaati. Soorata, nyaata ruuhiiti. Shaaworii qalbiiti. Yoo isii tana jabeessite sadarkaan kee ol siqa. Dhanbii ati qabdu Rabbi sirraa dhiqa. Shiraa fi sharriin sheyxaanaa fi jinnii sirraa maqa. Ibaadaa tana Qur'aana guutuu yoo garagalchitee laalte ibaadaa hunda dalagaa jedhe malee baay'isaa ka jedhe isii qofa. Sooma soomaa jedhe Rabbi. Salaata salaataa jedhe. Garuu ibaadaa tana heddummeeffadhaa, baay'ifadhaa jedhe. Ibaadaan sun Al-Dhikr, Dhikriidha. Dhikriin jecha. Gaafa gochatti isiin jijjiiramtu, gaafa isiin dalagarraa galatatti jijjiiramtu, hanga irraa xiqqeessite san itti nadaamoftee hanga jette san Rabbiin bira sadarkaa guddaa ittiin argatta. Iltaqaa shakhsaani عظيمان ونبيان جليلان في أعلى نقطة في العالم. Namoonni jajjaboon gurguddoon lama gaaf tokko wal gayan. Kawnii keessaa bakka irra ol aanaa achii olitti ka hafu arshi qofa. Namni lamaan kun nabiyyii gurguddaa banii Aadam keessaa sadarkatti nam tokko isaan dhaqqabu hin jirre keessaa tokko abbaa anbiyootaa Ibraahiim ibnu Aazar ibni Naahuur alayhi salaatu wassalaam wa huwa abul anbiyaa. Inni lammaffaan sayyidii wa sayyidukum rasuulullaahi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ibnu Abdillaahi ibni Abdil Muxxalib. Jara lamaan kanatu walitti dhufe. Samii torbanii ol inda beeytil ma'muur beeytii istireetii kallattii beeytii lafa jirtu tanaan gubbarratti argamtu osoo sun achii kuftee ta lafa jirtu irratti lafa dhoytu jedhe Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osoo Ibraahim beeytii kanatti erkatanii taa'an manguddoon Nabi Muhammaditti dhufanii salaama irratti qaraanaan, marhaban bibni saalih, baga dhufte ilma kiyya gaarii, yaa nabiyyicha gaarii jedhaniin Nabiyallaahi Ibraahim. Walgahiin jara lamaanii, waltajjiin guddichi, walitti dhufeenyi walitti dhufeenya tokko hin fakkaanne ta Nabi Muhammadii fi Nabi Ibraahimiin alayhima salaatu wassalaam walitti fidde tun seenaa guddicha ummata Muhammadii guduunfaa warqii warqii caalu guduunfite. Nabi Ibraahim jecha tokko Nabi Muhammadii dhaame maalin eegale? Yaa Muhammad, aqri ummataka minni salaam. Yaa Muhammad, ummata kee yoo galtee lafatti gad deebite salaama itti naa himi. Nabi Ibraahim assalaamu alaykum siin jedha yaa ummata Muhammad naa jedhin. Wa alayhi salaam. Wa akhbirhum, salaamtaa qofaa miti guduunfaallee galadhu ummata keetitti yaa Muhammad. Waan naa jettuun wa akhbirhum anna aljannata, jannanni xayyibatu turba, biyyeen isii bareedaadha. Cadbatul maa'i, bishaan isii mi'aawaadha. Wa annahaa qiicaan, lafa wal qixxooftuu oomishaaf taatu, albuuda gabbataa qabdu, ka homaa irratti hin biqilin, ka homaa irratti hin dhaabamin, irratti hin facaafamin, facaasaaf, dhaabaaf, biqiltuuf qophooftee teessu. Wanni jettuun ummata keetii yaa Muhammad, lafa jannataa biyyeen isii bareedaa, bishaan isii mi'aawaa, lafti isii qophaa'ee taa'u san, wanni biqiltuu san ittiin gad dhaabbatan subhaanallaahi wa bihamdihi subhaanallaahi al-aziim tana itti naa himi jedhaniin. Dubbii guddaadha. Dhaamsa furdaadha. Hadiyyatun min abil anbiyaa'i min as-samaa'i as-saabi'a ila al-ard lihaadhihi al-ummati ash-shariifa. Guduunfaa warqii samii torbanirraa abbaa ambiyootarraa haga guyyaa qiyaamaatti waan arrabni keenya ittiin urgaahu, qalbiin keenya ittiin dhiqamu, sadarkaan keenya ittiin ol siqamu nuu guduunfe. Nagaha fi rahmanni Rabbii haga shakakkeera lafaa, haga rooba samii, haga khalqii Rabbii Nabi Ibraahimii fi sayyida keenya Nabi Muhammad irrallee haa jiraatu. Zikriin jecha xiqqaadha. Garuu miizaana irratti guddaadha. Kalimataani jecha lama. Khafiifataani ala lisaani ka arraba irratti xochee laaftuu haphii taate. Thaqiilataani ala almiizaan miizaana irratti akkaan ulfaatoo taate. Ka Rabbiin biratti sadarkaan isaanii ol kaate. Subhaanallaahi wa bihamdih Subhaanallaahi al-aziim. Nabi Muhammadtu jedhan sallallahu alayhi wa sallam. Zikriin ibaadaa ulfaatuu miti. Shaahii dhugaa, buna kee dhugaa, nyaata ajajattee haga nyaanni sii dhufu. Ifaa tiraafikaa Haga ifaan tiraafikaa ifee karaa qaxxaamurtu Subhaanallah Walhamdulillah Walaa ilaaha illallah Balbala dhodhooytee haga si jalaa bananii Laa ilaaha illallah Wahdahu laa shariika lah Lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir Nabi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam namni gabaa seene moolii, supparmaarkettii, gabaa gurguddaa fi xixiqqaa tahee bakka namni Rabbiin hin yaadanne namni seenee laa ilaaha illallah wahdahu laa shariika lah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jedhe akka nama gabroota Ismaa'ilirraa gabra 10 biliseesseeti jedha Rasuuli Rabbii sallallahu alaihi wasallam. Zikriin Akka Ibnul Qayyim kitaaba isaa Al-Waabilu Sayyib keessatti bu'aawwan zikrii nafaaf, lafaaf, rizqiif, ilmaaniif, har'aaf, boruuf, addunyaaf, aakhiraaf bu'aa isiin qabdu tokko lama jedhee ragaa akka aduutti ifu irratti ibsatee bu'aa 100 lakkaahe Ibnul Qayyim rahimahullahu rahmatan waasi'a. Zikriin qoma dhiqa. Zikriin sheyxaana buruuysa. Zikriin sadarkaa ol si fuudha. Zikriin akka wanni ati harkaan qabatte margu godha. Zikriin akka arrabni kee hikmaa mirgu godha. Zikriin akka ijji kee haqa argu godha. Jecha tokkocha ka addunyaa kana ijaaru Nama zikrii baay'isurraa baasa Rabbi. Seenaa urgaahaa akka hixaana bakka tokkoo urgaahu, ka garuu mana kee hunda keessaa fooliin isaa dhahu. Seenaa keessatti urgaahuu barbaannaan, gaarreen, laggeen taarikaa hunda keessaa, kitaaba hunda keessaa, dubbii hunda keessaa urgaahuu barbaannaan zikrii heddummeessi. Yaa nama salaanni sitti jabaate, zikrii baay'isi. Yaa nama sadaqaan sitti ulfaatte, zikrima baay'isi. Yaa namas masjida dhaquun, jama'aa salaatuun, Qur'aana qara'uun sitti jabaate, zikrima heddummeessi. Yaa nama nama gaarii wajjin saahibuun, bakka Rabbi jaalatu, bakka Rasuuli Rabbii jaalatan sallallahu alayhi wa sallam ooluun sitti ulfaate, zikrii baay'isi. Zikriin qalbiif akkami beektaa? Akka sibiila yookiin hadiida jallate ibiddaan oo'isanii ibidda naqanii wayta inni laafe gara barbaaddetti marquu gara barbaaddetti dabsuu ati dandeettuuf ibiddi si gargaaru zikriin qalbii tee tana salaataan salaatuu barbaannaan si laaffifti zakaa fi sadaqaa barbaannaan si laaffifti qur'aana qara'uu barbaannaan si laaffifti Hamii namaa, foon namaa akka Ibnul Jawziin jedhe rahmatullaahi alayhi namni gariin fincaan eeggatee akka fincaanirraa baqata, fincaan eeggata akka fincaan huccuu isaarra hin buune, garuu arrabaan dhiiga namaa dhugaa oole jedhe. Warroota dhibee kanaan dhibame zikritu dawaadha. Zikriin kiniinii dhukkuboota hundaati. Zikriin shaaworii ma'asiyaa hundaati. Wadhkurullaaha zikran kathiiraa. Alaa bidhikrillaahi taxma'innul quluub Yaa nama qalbiin tee bobahe, tasgabbii dhabe, argattullee dhabdullee kee hiraaruma ta'e, nyaattullee dhabdullee kee beeluma ta'e, uffattullee dhabdullee daartullee kee qullama deemu sitti fakkaate, cooma qalbii barbaaddaa? Akka keessi kee coomu, abbaa qabeenya addunyaa kanaa akka of seetu feetaa? Qul laa ilaaha illallah Subhaanallah Wallaahu Akbar zikrii kana heddummeessi. Yaa nama namaa walii galuu dadhabde. Bultii keetii walii socho'uu dadhabde. Hiriyoota wajjin socho'uu dadhabde. Dalayda wayitti hin baatu, baratta bakka takka hin geessu, hojjatta homaa siin atharan, homaa barakaa wahii lafa siin bu'u. Idhkurullah, dhikrii Rabbii heddummeessaa. Dawaan waa hundaa, qorichi waa maraa, qajeelfamni kallattii hunda si kaa'u dhikriidha. Wanni dhikrii Rabbii gahu hin jiru. Ibaadaa hunda, khayrii hunda, darajaa hunda argachuuf Zikrii Rabbii jabeessi. Har'arraa eegali. Ammarraa jalqabi. Ofiifillee namattillee dhaami. Yoo ofii har'a jette jecha tokkocha qofaan Jannata keessatti manni sii ijaaramu. Biqiltuun jannataa sii dhaabamu. Rabbiin sii araaramu. Yoo namatti himte nama 10, 20, 5, 6 mee har'a koottaa laa ilaaha illallah 100 haa jennu. Mee koottaa subhaanallaahi 30 haa jennu jedhii nama itti kakaasi. Warri siif jedhe sababa kee jedhe sun hundi miizaana keetirra oola osoo isaaniifillee Rabbi badhaasa kennuu miizaana keetirra gaafa guyyaa qiyaamaa xuubaa liman wajada fi sahiifatihi istigfaaran kathiiraa. Ee waa milkaa'e yaa gammachuu nama gaafa galme isaa guyyaa qiyaamaa banu Azkaara, istigfaara, zikrii hedduu argeef yaa gammachuu isaa jedhan Rasuulli Rabbii sallallaahu aleyhi wasallam. Zikrii keessaa ol aanaan Subhaanallaah, Laa ilaaha illallaah, Wallaahu akbar tahuu ulamaa'ni ummata Muhammad hundi itti walii galan. Jedhaa haa jennu. Jijjiiramni of haa argannu. Wassalaamu aleykum warahmatullaahi wabarakaatuh.